ማንን ታደንቃለህ እስቲ? ከምን ከዘፋኞች? ከታ ጀልቀቢ ሙዚቃ ዋቄ ፈና ሰይጣና ሐራ ዱንያ ኪን ረቲ ሚልካይነ ኢልሞንማ አጃይበቱ ኩነረዳ ኢሳኒከ ሳቀበኒና ሞተ ኢንዱስትሪ ሙዚቃ ኬሰጅራኒዳ ኢሳነ ላባ ሚልካይነ ሳኒያ ከዱንያን ሁንዱ አገርቱት ጋር ጉዳይ ቨርስት ረቲ ፈኒ ፈታኒሩ የማናድናቂን የማንመልክት የማናድናቂን ዶንክ ማቀደስ ለኝ ምንም ጥያቄ የለውም። የዛሬ 100 ዓመትን ብትጠይቀኝ ገብርኤል መጥቶ ቢዘፍንም ለኔ አጫሉ አድናቂው ነኝ። እንግዲህ ለወጭ ነምኒ ከመምል ካይሙላችዮ በርባዲ ቢየለፋ ከነ ረቲ ስርብቱ ተውቀባ ጀዱ ቢየለፋ ከነ ቡልቻ ከንጅሩ ሞቱታይ ሼዮሶ ሂንቴን ወረ ኢንዱስትሪ ሙዚቃ ኬሰጅራን አከታን ቤክቱላታ አንጆሉማ ኮቲካ ሴና መስርባ ሂዱ ደግፈቹ ጀለቱዳ የሮን ኢየሱስን ጎፍታ ጎዴ አመነ እሌ ከነ ረክስ የሙዚቃ ይራደበው ቱሬ ስርበቦይ ቻይ ራንጫለ ኢሰነምኒ ታውረ ጀዴ ስርቡ ሰና ሂነግፈል ስርቦተ ጉቱማ ዱንያት ጃለ ተመጉዳ ቀበን ነግፈቹን ጃለደ ከነና ከስርቦተ ቢዮንሴ ሻኪራ ኢሳቤል ሜ ባሬ ክሪፖል ሮቢ ሪሃና ሬቢ ሌዲ ጋጋ ጄ ዜ ባማና ቢዮንሴ ማይክል ጃክሰን ዊትኒ አስተን ኤድ ሼራን ጀስቲን ቤበር ሴሌና ጎሜስ ካሜላ ካቢሎ ፋዳ ከነን ኬሳ ጉቱማ ኢሳኒ ዮተው ዳባቴ ዩ ሄዱን ኢሳኒ ሂሪዮተኮ ጆሉማ ቱራኒ ጀሪኮን ወረ የሮ ኢሳን ዱበታና ዱኛን ቦይቻን ኢሳን ነግየፈቱዳ እዴ ምነተላ ማመንበት ነገር ስለሆነ ፌክ ሆነ ሃይማኖተኛ ምናምን ይሁን ይሄ ይላል ላይል ማለት ለኔ እውነት ስለሆነ ስለመቀበለው መጥባሳ ዱቢኒ ሳኒኑ ከሰቱል ፍነቀበቱሬ ዱቢኒ ሳን ዱበታን ለጴ ጆሌ ተተርሳሴ ፍጤራ ማቲን አልቸኒፍ ደለኒ ጆሌ እርገቻ እንጅረኒ ጆሌ ጎለከይ ሰናን ነሴካን እርገቱ ጀረ ካናዳ ጆሌን መቃካ ከዩ ሼ ዳቨርሲቲ ሰኝ ሼ ለለካው እንደንዴኝ ሲርበ ጀረ ካናገሩ አከዋን ወለሎ ኢሳ ኢሳን ወሊን ቆጴ ሰኒቲ ኢስኒቲ ሙደንደው ዳሎኒ ኩንድ ቢፍ ሲርበ ጀረ ካና በለቄ ኢሳ በከካ ጫላ ከበጀኒ ሶዳ ስላራኩት ገብርኤል መጥቶ ምንም አይችልም እንጂ ቢዘፈን አይታወቅም ሱም ይታየን ግን ያጫሉ ሊሰማ ይችላል ሱራዙ አይጥሩ እንደጋዳ እርግጠኛሽ ከአንድ ዘማሪና ከአጫሉ ማን ይሻላል? የማንም መልእክት ታደንቃለህ በስራው በይዘቱ በመልእክቱ? እውነቱን ለመናገር ከዘማሪ አሁን በጣም አውታሩን በጣም ወደዋለሁ በጣም ነው የምሰማው በጣም ነው ማደንቀው በእግዚአብሔር በሱ ይሰራው ነገር በጣም አደንቃለሁ። እሺ የተባረከና በልሰው በጣም ነው የምሰማው ሁሉም ሰማዋለሁ። ከአንድ ዘማሪና ከአንድ እንትን ያው እንግዲህ ለይቼ ደረጃ የማስቀመጥ እንደው ከጥበብ አንገል ስትለኝ እንትን አልኩ እንጂ ማን ይበልጥብሃል? አይ እሱ ምንም እኔ አሁንም ቢሆን አጫሉ ይበልጥብኛል። ስለዚህ ከዘማሪ አጫሉ ይበልጥብኛል። አዎ ዘፋኝ አጫሉ ሁንዴሳ ከአንድ ዘማሪ ከማንም ከከሌ ከከሌ ይበልጥብኛል። በጣም በጣም ለምሳሌ የኢትዮጵያ ዘማሪ ስለ ኢትዮጵያ ፍትህ ይውላል። እውነት እኮ የሚጀምረው ከፍትህ አካባቢ ከህዝብ ለመኖር አረ አጫሉ ከፓስተሮቹ ላይ ይበልጥብኛል። የሮይሳን ስርቡፍ አቺባሃን ሄዱን ይገገቡ ካወን ኢሳኒ ኒቦ ካወን ኢሳኒ ለፈረገን ገለቱ ከነንዱአኒስ ኒጁ ዱቢን ጀረከና ደፌጉር ሎታከሳ ከምቡ ማሊፍ ወማሌስን ትፈካታ ለኪ ሰበበ ማሌሚቲ አመ የሮዲዮቲ ሰርቢያ ዱንያ ከነ ረቲ ድርጎማ ከንቀምኔ ከን ዩቲዩብ ረቲ ዳውቱ ተ ቢሊዮና ቶርበ ጡቃ ቶርበ ቀቡ ከን ሉዊስ ፎንሲ ፊ ራፐሪ ቻዳኪ ያንኬ ወሊኖ ጅተሜ ዲስፓኪቶን ለጴደሎታ አከኒ በክሲ ዳራቲ ነቄ ኢስኑ ቤክቱ ሰርቢ ሰራረ ኩደን ሂንጫሌ ዱንያ ሁንደ ሸጀቹ ናሞተ ቢሊዮና ቶርበ ጡቃ ቶርበ ከሚን ኡታልቺሴ ነመጀቺሲሳ አስቢ የኬኛ ኪታበ ወጋሸን በሪስነ ዩና ሞታ ሸንተማ ከነቱ ድብሲስና በሪፋማ አማ ከና ፉል ኤፍቢ ረቲስኒፍ በሪሱኒ ዩሶ ድብፍተኒን ጡምሪን ያደኑፍ ከነቱ ካንኬኝ ስላራጂዳ ኢሳንኩን ገሩ አዱኛ ተቺባሃኒ ዴስፖቶ ስለውሊ ጀዳኒ ገለተኩት ቆፋ ዶላር ሚሊዮኒ አካሃደ መናበይ ቲሼ አባመና ሼፍ ስሬ እረቲ መርቃ ዳዳን መርቴቲ እንዲፍቱ ትጌስቱ ኢሳኒፍ ደቃ አከሲን ገልገለሚኒ ረኒታኒ ገነማ አዱኛ ኬኛ ነጋብልቴ ጀዱ
muzikaan jaarraawwan hundumaa keessatti akkasiin laphee dhalootaa irratti mohiikun akkamiin akka jalqabe garuu dhaloonni wallaaluu isaatu akkas godhee malee akkaataa jalqabbii muuziqaa isa macaafni qulqulluun jedhu sirriitti osoo beeknee lammuu mandara sirbitootaatti hin argamnu ture. Muuziqaan kan inni jalqabe sanyii namootaa warra waaqaan qocolanii keessatti kan waaqayyoon qocolee fi deebii hin taane yeroo jalqabaaf waaqayyootti deebise qaayeenidha. Qaayeen akkas jedhee waaqaan qocole yeroo obbolaa isaa Abeeliin ajjeese sana waaqayyo gara isaa dhufee akkas isaan jedhe. Qaayeen obboleessi kee Abeel meerre jedhee inni immoo akkas jedhe. Ani eegdu obboleessa kootii jedhee deebii namaaf deebisuun nam ulfaatu waaqayyoof deebise. Waaqayyoon qocoluu isaa addunyaaf mul'ise. Achumaan milikkinni joormaa itti godhamee abaarsa isaa quufee fuula waaqayyootii bade. Yeroo kana iddoo jooraa ta'e sanatti mandara hundeessee ilmaan hore. Ilmaan isaa hojii fofokkisaa addunyaa kana irratti amma guyyaa har'aatti jiran hojjetanidha. Isa isaan hojjetan kana yeroo biraa isaniifan barreessaa ta'uu malee Qaayin booda kan dhufe namni Laameek jedhamu tokko hojii cigaasisaa amma guyyaa har'aattiyyuu waaqayyoo tuffatu addunyaa barsiisa. Qaayin irraa kaasee Laameekitti dhaloota afurtu gidduu isaanii jira. Laameek kuni waan waaqayyoo hin hubne tokko waan seera uumamaa jallisu tokko raawwate. Innis yeroo jalqabaa haadha manaa lama fuudhuudhaan garaa waaqayyoo gube. Haadhi manootaa isaas isheen tokko Xiilaa yeroo jedhamtu, isheen tokko Aadaa jedhamti ture. Ijoolleen dubartootaa kana irraa argaman yeroo jalqabaaf warra meeshaa muuziqaa kan akka kiraaraa fi ululleetiin taphatan taanee addunyaa kana irratti muuziqaa eegalsiisanidha. Uumama 4:21 ilaalaa waa'ee sanyii jira kana. Abaabiliin isaanii Qaayin isa waaqayyoon qocoluu fi isa yeroo jalqabaa akkatti obboleessa isaa ofii ajjeese dhiiga owwaara obaasan biyya lafaa barsiisedha. Abbaan isaanii immoo gaa'ela waaqayyoo dhiira tokkoo fi durba tokko gidduutti dhaabe tuffachuun niitii lama fuudhuun pooligaamii gaa'ela jibbamaa lafa kana barsiise. Ijoolleen isaa immoo biyya lafaa kana irratti yeroo jalqabaaf baga nagaan dhufte muuziqaa warra jedhanii ta'anidha. Muuziqaa kan jalqabe egaa sanyii warra waaqaan qocoltu, sanyii warra ajjeeftu, sanyii warra lama fuutu gaa'ela hin kabajneetti. Jarri waaqa fincilte kun muuziqaa isheetiinis waaqayyoon qocoluu ishee itti fufuudhaan kunoo amma guyyaa har'aatti sirbitoonni hedduun sirba isaaniidhaan waaqayyoon qocolaa jiru. Isaan keessaa kanneen akka raappii Richaa, Keenii, Oomar West isa waaqayyo hin jiru jechuudhaan ani yoo ofii koo Yesuusidha of jechuudhaan maqaa Yesuus jedhu ofiif kennee waaqa qocoluufaatti namichi kun kunoo sirboota isaatiin kan waaqayyoon qocoludha. Dureessa cimaadhaa waaqayyoon arrabsee doolaara biiliyoona 6.6 kan walitti qabate Hereyaa Jeyzee abbaa manaa seexanitti Biyoonseeti. Akka kanatti sirbitoonni kan waaqa qocolanii fi sanyii Qaayin waan ta'aniifidha. Achii dhufa isaaniitu hafuura Qaayin qaba. Dhufaatiin muuziqaa dudduuba kana fakkaatu qaba. Jara kana maaltu waan akkasii barsiise yoo jedhame immoo gara Hisqeel 28:18 fi Isaayyaas 14:12 nu geessa. Iddoo kanatti seexanni akka waaqarraa ture, akka angafa ergamootaa ture, ilma ganamaaf urjii ganamaa akka ture nu hubachiisa. Seexanni akka dursaa waaqeffannaa samii keessatti taa'a ture sana ta'ee asirratti hin hubatama. Akka Hisqeel jedhutti meeshaa Miiriyaam obboleettii Musee ittiin sirbite dibbeen sun Timbirl inni seera bahu 15:20 irra jiruuf meeshaan seexanni ittiin fayyadame inni Hisqeel 28:13 irra jiru tokko akka ta'edha. Kan kitaabni qulqulluun hiikaan mooticha Yaaqoob inni haaraan nu hubachiisu. Inni KGV sirriitti sakattaa macaafni qulqulluun hiikaan afaan Oromoo waan kana nun hubachiisu. Walumaa galatti seexanni waaqarratti waaqeffannaatiin dursaa akka turee fi meeshaa ittiin faayame sanaan akka waaqayyoof waaqeffannaa dhiyeessudha. Seenaan kun kan hubachiisu seexanni yeroo achirraa darbatamu faarfannaa fidee dhufee kana guutummaa guutuutti sirbatti geeddaree dhaloota ofiisaaf sirbisiisuu eegale. Mul'ata isaa hedduu karaa sanyii Qaayin fiixaan baasee akkatti ajjeesan, akkatti waaqarratti ka'an, akka itti lama fuudhan dabalatee akkatti sirban illee sanyii Qaayin kana barsiise. Faarfannaa ittiin waaqayyoof ulfina kennaa ture sirba gochuudhaan yeroo dhaloonni sirba kana sirbaan immoo kan waaqeffamu isuma seexanadha. Sababni isaas kan maddisiise, kan sanyii namaa barsiise isa waan ta'eefidha.
har yero sirba dagge fatani fi rosir bitan ardalus firkes akadini chai sati koto kota fi jirtan ni ram fatina yero sirban lapin kesan baku waqe fanna setanaf gotani akka afu raisan guta majirtan hindagatina chim sati sirba fi waqe fanna setanaf rao fi gadda milkaina sirbitoni lafakana qaban ilaltani sandu kahin buina warri sirban hundu sanyi warra waqiyoti finchilaniti isinan jan ladda kan kanabare sibayya nanne waqiyo gudda isaibis.